Ilaa siraatin mustaqiim jechuun yaamu qofa malee qaceelloo nama fedhan keessa kaa'uu hin danda'an. Silaa Nabiyyallaa Yuunusiin keessa kaaya. Ilma isaa keessa Nabiyyallaa Nuuhiin, silaa Nabiyyallaa Luuxiin jaartii isaa keessa kaaya. Qaceelloon harka Rabbii jirti malee harka nam tokkollee nuu hin jirtu. Kanaaf mee guyyaan har'aa guyyaa Juma'aati. Irra caalaan guyyaa guyyaa Juma'aati. Irra caalaan amataa guyyaa Arafaati. Irra caalaan halkanii halkan Laylatul Qadriiti. Keessattuu sa'aa 8 booda halkan yogguuchi garagale Rabbiin ni kakateeni. Kanaaf waan sababa isii dhabuudhaan ilmi namaa farshoo bobbahe, zinaadha bobbahe, muuziqaadha bobbahe, jaartiitu jaarsa jallate, jaarsaatiitu jaartii fi ilmaan miidhee, ilmaanis haadha abba jallatanii ollaa wali jallatee rahimni wal ciree wal fixee, walumaa galattuu sababaa badii teenyaatiif roobni ture sanillee kana. Ammaas badiin nu biraa dhabamtee nuu roobe jechuu osoo hin ta'in, kana Rabbiitiitu gartee beeka. Badii nutuu ijaanii agarra, biyya keessa maaltu jira jechuun himan agartee hin feetu. Ilmaan haadha abba jallatan. Kanaaf maali wanni dhabame? Wanni jennu sodaa Rabbiitii dhabamee. Duraanii dhageessaniimi, namni gaafa sodaa Rabbii dhabe waaniin amma jee kana hundaatiitu isaa laaf. Kanaaf mee waan gorsatti rarra, waan sodaa Rabbiitti rarra'urra waan gabaabaa isinii dhaabna. Anaas ka ikhlaasa qabu Rabbi na haa godhu, isinillee warraa qalbi qabatu Rabbi isin haa godhu. Dalagaan takka yoo namni haa nu arkuuf haasawamee namarraan qeebalamtu. Qoraan jahannam namni jalqabni ibiddi jahannam qabatu nama sadii hijaan nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Tokko nama waaqare, nama waaqare anarraa eegali. Lammeessaan abbaa qabeenyaati. Sadeessaan nama jeyna, jeyna goota haati deeyse, nama karaa Rabbii keessa qabsaawe. Qoraan jahannam jalqabaa jarreen sadeen kana. Kanaaf mastanqaqee of eegganna akka dalagaa teenya qulqulleessinee dalaynu, hawaasa sadaqatus akka qulqullinaan sadaqatu, karaa Rabbii keessa qabsaa'us qixa likkiitiin akka Rabbii jecha qabsaa'u. Mee wanni waliif dhaamnu, wanni nuti dhabne san sodaa Rabbii olaaneeti. Gaafa sodaan Rabbii dhabamte karaa hundaan namaaf kara. Karaa hundaatiitu namaaf labba. Karaa hundaan namaaf deeyla. Oloo hundaan namaaf gadi. Hundumaafuu karaan hundi sii kara. Danniin hundi sii dirre. Gaafa sodaan Rabbii dhabamte jechuudha. Kanaaf sodaan Rabbii hulee takkaan akka ati deemtu, hulee takkaan akka ati galtu si gooti huleen Rabbii. Sodaan Rabbii. Yoo sodaan Rabbii hin qabaatiin masjiidni kun kara hundaan sii fuluma jechuudha. Ka sodaa Rabbii qabu immoo hulaadhaan ba'ee hulaadhaan seena jechuudha. Kanaaf sodaa Rabbii olaanaa yogguuniif ija'ame. Ma ajmala an yatahalla al-muslimu bitaqwa. Way maalumaa akkana bereeche. Way maalumaa akkana urgeeyse. Way maalumaatu akkana tolche. Sodaa Rabbii nama uffate maaluma akkanatti tolche je. Fayaa tura maa hiya taqwa. Mee sodaa Rabbii jedhamuun san maali jennaan, attaqwaa imtisalu awaamirihi ta'ala. Ajaja Rabbii olaanerraa dhufe guutuma qeebaluudha. Fudhachuudha. Qawlan wa fi'lan wa itiqaadan. Keeysaaniis, arrabaaniis, qaamaaniis. Ammas iimaanni bakka lama baha. Lameene tokko amaliyyuun, athaani wa tarkiyyuun. Dalaguu dhiisuu. Salaanni salaatan ni dalagama. Farishoon ni dhiifamti. Dalagumoonni yaamuu lameenuma kana keessa walii qabamti. Sodaan Rabbii imtisaalu awaamirihi ta'ala. Ajaja Rabbii olaanee jala butamuudha. واجتناب نواهيه والربين الرا دورك الرا دوركمودا بفعل كل مأمور به وترك كل منهي عنه حسب الطاقة هنگا دنديستك. علي المابي طالب رضي الله تعالى عنه صدان نبي كينيا عليه الصلاة والسلام خليفان أفريسا مالي صدى ربي تجيشون هي الخوف من الجليل ربي قدار راسو والعمل بالتنزيل والربي نولان بوسة تدلقودا إما كتابا وإما سنة حديثا في قرآن سلجوتي توت والرضا بالقليل تكو ربي سيخني الحمد لله جيشو على نلخن كي والاستعداد ليوم الرحيل قيا في الناتيف سنقاو داي عليين صدان نبي كينيا عليه الصلاة والسلام قال كان قراج نبي عليه الصلاة والسلام اتدك فاطمة في إستي ألا تسليان يا علي يا صداقي يا الماديرو يا أنتلتي هل كان كانوا مرة فابلتني فصلاة الليل صلاة خجي إنسون تاريخ علي خيسا قبو إيه لكاوي فتون دندن تنافلي نكيه صدا ربي تجيتون ربي ولاني تغرتي أمنودا إسر صدا يچودا وار ربي نولاني بوستي دلقودا أما سيستي كو قبدو غرتي جالة چودا أما سيس قويا في الناس نيف غرتي إيه سنقاودا أكنمتي أمنا دير توسني سنقيتي كونين ديميني ويا شينا ويا خسارة نما إمرتو فقو فولخ ليس مأوزات نما سنقي وجين جريجا نما أركب الله إمرتو فقوخي. فيا عباد الله يا قبرتي ربي يا قبرتي ربي فتقوى الله صدر ربي أولاني ملاك كل شيء وهم دا أكنا ولك أفدي سبيل في الدين صدر ربي أولاني وهم دا سيان برفجيف دي وأساسة كل شيء بورا وهم داتي وسعادة كل شيء ملك وهم داتي ووقاية كل شيء تخا يواه إجارة وهم داتي. وقال طلق بن حبيب إذا وقعت الفتنة هقا فتنان تكيسني أرقمتي فأطفئوها بالتقوى صدى ربي أولاني تنفرا دام سهيجا صدى ربي أولاني تنفرا دام سهيجا. قالوا وما التقوى صدى ربي سمي مال نوهم جاني يا شيخ قال نجي أنت عملا أتدلقودا بطاعة الله على نور من الله ترجو ثواب الله وأنت تترك معاصية الله أتدلقودا إبادة ربي أولاني إف ربي أولاني الرتي ترجو ثواب الله ثواب جلته ربي الراخن كجل توالتاتين وأنت تترك معاصية سودا دلي ربي أولاني تدلاو على نور من الله إف ربي أولاني الراتي الرتي تخاف إقاب الله إطاعت ربي أولاني صدا شرتي صدا ربي يقو يامي أكن جئتي تلقين المهدي فسري إبادة ربي أولاني دلقو إيمانك عبد وديسا قرآن الركنجر سني ولين ثواب ربي تنجغي سار قطار تلاما دلي ربي أولاني ديسو كتابة قرآن حديثة قرآن ديسي جي جامي إطاعت يقون كان دلقنين أركتا بيخورت ديسو أكي شاعرين خلي الذنوب صغيرها وكبير ذاك التقى واصنع كماشي فوق أرض الشوك يحذر ما يرى دليتنا إقوداس قدوداس فرا ديسي غاري قدان إجان الجهر ونرى غارته حتى تتقى ولك أبمي أكستي دلين تتقو يقود ليدو وللرا خايمتي وللرا خايمتي أكا غارا ستاتي إقوس قدوس دلي غرتي وفمر رئيسي دلك كما شفوق أرض أكا نما غرتي دچي قبا دچي قوري قوفا إرجرت Akkamitti deema yoo dachii qoree qofa? Akkamitti deemtaan jee? Suuta firraa laalaa deemta. Akka nama dachii qoree qofaarra deemuutti deemii jee. Yaadaru maa yara. Tanaan na dira, tanaan na dira, tanaan na dira. Sodaan Rabbii olaanee akka nama dachii qoreerra jiruu deemu. Dhiiru arma wayiin dogongore, dhiiru arma wayiin dogongore. Yaa Rabbi na baas, yaa Rabbi na baas. Waan nuti gaafa nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam jirru waan guddoon lakkooynu isin amma waan xixiqqoon lakkooytan ja'an gaafa sumaa'u. Waan nuti waan halaakaan lakkoon lakkooynu isin waan xiqqoon lakkooytan jedhe. Amma ijji teenya akkanatti ejnabiyyi irra buute. Eega ittuma fixu gama duraa kanaan quufee quufeeti ittiyuu garagalee duwwaanuu laala. Dhalaan daran, dhiirti daran, ajnabiyyiidha jaanii waliin laaqamanii ta'an. Waan nama alaakurraa ibeeki isiin. Laa taaqiranna sagiiratan innal jibaala min alhasa. Hin tuffatin dinii xiqqoo gaarri guddaan kattaarraa wali qabame. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wa ta'aawanuu alal birri wattaqwa wa laa ta'aawanuu alal ismi wal udwaan. Waan sodaa Rabbii namaa kan nurra walii gargaaraa. Waliif gargaara. Aboo kana ta'e, aboo kana ta'e. Waan yogguu namni waan san dalage sodaa Rabbii argatu sanirra walii gargaara. Wattaqullaha la'allakum tuflihuun. Waatul buyuuta min abwaabihaa jeeti wattaqullaha la'allakum tuflihuun. Mana ulaan koottaa jedhe. Namni mana ulaan hin dhufne mana hin seenu. Milkaa'uun keessan qurxiidha. Manneen koottaa hulaasiitiin Rabbi sodaadhaa jeeni milkooytani. Mana ulaan koottaa jechuun waan dalagamu hunda akka shari'aatti dalaguu jechuudha. Waan kiisha keessaa baafattu osoo hin ta'in akka qaama danabi jaallanne je'anii kalee fi kana amatarraa dhiichisu jiran kana ka. Yaa nabi, nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam gaafa dhalate tureetii amata 40tti nabiyyi ta'uu amata 40tti. Gaafa amata 40 boodaatii isin goone inni mawluuda waan jaamu kana jaarra ummata gartee qaallicha Banil Muzaffar qaallicha jaamu dura eegal. Waqaala ta'ala kana guyyaa birooti bal'inaan irraa haasooyi. Bidaa asiin durallee dubbannee jira mawluuni bidaadha. Saabaan hin dalayne, nabiin hin dalayne, taabiin hin dalayne, jaarraa 7 eegalan. Nabii du'e amata 700. Yoo jaarraa 5 amata 500 nabiin du'e alayhi salaatu wassalaam. Bidaa hasanaadha wanni jaamu hin jiru. Bidaan hin qoodamtu. Kullu bidaatin dalaalaa jedhe. Kullu bidaatin. Kullu bidaatin. Kulliintu yogguu nakiratti hirkifamte maal taatii kitaaba luqaa halaalani takka kitaaba fanni naawii. Kulli yogguun ifi nakiratti hirkifamte tufiidul umuumaa jaa. Umuuma faraddii hin qoodamtu jechuu kana jechuun. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu laa tuqaddimuu bayna yaday illaah. Yaa warra Rabbitti amantan keeysaan gubbaan nama birattiis hogguu nama bira hin jirrees dalagaadhaaniis yaa warra Rabbitti amantan jechuudha. Laal yaa ayyuha alladhiina aamanuu yaa warra Rabbitti amantan yogguu jaan wooma laaftu takka sin fakkaata. Yogguu Rabbii yaa ayyuha alladhiina aamanuu jedhu kun waa meeqa hammata? Lama. Lama tawaa hedduu if keessaa qabdu. Lameen inni hammatu kami? Taniin reefu jalqaba jeesan. Ajaja Rabbii olaanee dalaguu waan Rabbiin dhiisaa jee dhiisuu. Wanni Rabbiin dalagaa jeetu waa meeqa if keessaa qabdi? Tokko qawli ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullah arrabaan jechu. Aqiida keessoo kan keetiin hin jiru Rabbi malee gabbaramaan jechu keessoo keetiin. Itti amanu. Kaatee salaata salaatu qawlii taakka wanni anamma jechu jiru kun dalagaa tiyyarra dhaqu. Waan inni namaan jiru tana ifiin itti dalagu. Jechi keenyaa fi dalagaan teenya wal gaxxamu. Hogguu nama bira jirruu fi hogguu nama bira hin jirrees dalagaan teenya wal galu. Hogguu nama bira jirtu salaata khushuu'a rukuu'a Allahu akbar maasha Allah. Yogguu bichaa kan ta'e jibaata Allahu akbar sami Allah Allahu akbar Allahu akbar. Reefu namaa si harkaayii salaata akkasitti tolchite. Akkasiin yokkas taate salaatumaa namaaf salaatu jirtaati. Salaatumaa'u namaaf salaatu jira. Quraana yogguu mana kee teessee qaraatu qaraatu akkami qaraatu? Yaa ayyuhalladiina harkiftee tolchitee ah ummatuma salamaa kana dura dabareessan. Bara akkana yoo quraana qara'u jiraatan ummanni nun dura dabareessan osoo akkana quraana qara'u jiranii yogguu namni itti dhufe quraana walii cufan. Huccuurra kaayanii akka nama akkanuma taa'u jiru tokko qara'u jiraa akkan agarreef. Qara'u jiraa akkan agarreef quraana irra kaayan. Naafiyatoo duraan yaa ayyuhal laziina aamanu laa tulquu amwaalakum walaa awlaadakum akkana oofu jirre duraan nama garraan yaa ayyuhal laziina aamanuu jettee harkif kuni quraana Yuusufii qaraate malee kan rabbiitii miti. Ni sobe moo gandana akkaan? Salaanni yogguu nama bira jirruus yogguu bira nama adda jirruus khushuu'aan sodaa rabbiitiin waa dalaguu dhagartee qabna. Yaa ayyuhal laziina aamanuu yaa warra rabbitti amantan rabbi dura hin dabrinaa ergama isaa dura hin dabrinaa wattaqullaaha rabbi sodaadha inna allaaha samii'un aliim rabbiin dhagayaadha rabbiin olaane waan isin dalaydan ni beeka. Ah yaa ayyuhal laziina aayannummaan tokkichaan tun osoo nuu galte yaa warra rabbitti amantan rabbi dura hin dabrinaa rabbi dura eessa gartee dabar waan rabbiin nuu daangeessee as biran kutinaa jedhe. Zinaan haraami eege jedhe. Farshoon haraami eege jedhe. Naman zallaminaa eega haraami jedhe.